Ammoo Firaank inni danda'e lubbuu si baasa. Atis yoo dandeessin irratti hojjedhu kaa. Sanuu anatu yoo dandeessi irratti dalaga. Yoo dandeessi irratti dalaga mi? Yoo dandeessin irratti dalaga nan dalaga. Anatu yoo dandeessi irratti dalaga. Saa? Hin gaabbitu booda? Hin gaabbu gaabbuun hin jiru. Atillee hin gaabbin anillee hin gaabbu. Wallahi? Jetteere? Jedheera. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu hordoftootaf kabajamtoota keenya. Nagaa jirtu baga jiraattan har'ammoo piraankii ajaa'ibaa Ajii irratti qabadhee dhufee jira. Piraankichi kunis maali yoo jettan dura Ajiin yeroo irra galu inni hojii waan hin qabneef samuuna kanammoo akka duraa mana taa'uu dhiisee gooddanyoota saabota isaa bira deemuu jalqabe. Ani immoo yeroo inni ala turee dhufu an akka meeshaatti mana na keessee ofii keetii jaarti biraa qabdaa achi deemtee achi turtee dhuftaa akka inni jaarti biraallee hin qabne nan beekaa. Ani piraankiidhaaf jecha yeroo inni dhufu akkas jedhaanii sa'a kana eessaa dhuftaa edaati ana manatti na dhiistee jaarti biraa alaa qabda sin barbaaduu ka'iitumaa iddoo dhuftetti deebi'iin jedhan. Ni garuu akka jaarti tokkollee hin qabne nan beekaa. Saayibbansaa bira dhaqe malee bakka biraa miti. Dura oliif gadi hin deddeemtu amma jaarti biraa waan qabduuf oliif gadi deddeemtu. Kanaafuu ani ammas hin barbaadu ka'iituma ishii biratti deebi'iin jedha. Ajii yeroo nan akkana jedhu kana akkam ta'a laata? Inni haaramoo na sossobamoo of duuba deebi'ee deemamoo kan inni ta'u walumaan ilaalla. Warroonni mana keenyaaf haaraa taatan sheer, saabskiraayib, laayik nu gochuu hin dagatina. Amma immoo amma inni dhufuuf kaameeraa bakka jijjiireen akka hin arginetti kaawwadha. Tolee hordoftoota keenya akkuma beekamu kaameeraa of kadhee jira. Waan inni ta'u walumaan ilaalla. Samoona kanaan baay'ee Ajii aarsaa jira. Akkuma inni samoona duraa piraankiin irratti hojjetu ani immoo harka koorraa deeffachaa jira. Ani immoo amma irratti hojjechaa jira. Mee Ajii waan inni ta'u walumaan ilaalla. Amma dhuma sagantaa keenyaatti nu faana ta'a. Kabajamaa ulfaadhaa baay'ee sin kabajnaa baay'ee sin jaalanna. Har'a akka duraallee miti har'a baay'ee turee jira. Piraankii kiyya faana walitti naa kalaa'e. Kanaafuu piraankiin har'aa kun piraankii ajaa'ibaatti har'a immoo Ajii boochisuu qaba. Akkuma dura inni na boochisaa ture sana har'ammoo yoo nan hin boochisne anuu namaa miti. Amma Ajiin dhufaa jiranitti fakkaataa ani amma akka namaareetti ta'a. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Maal maata? Maal salaam nama jalan qabdu? Jaaltu? Maata? Jaaltu maata? Hin dubbattu? Hin dubbisiin ati amma eessaa dhufta sa'aatii kana? Sa'aatiin meeqamee amma sa'aatiin meeqa ta'eera? Sa'aatii kana eessaa dhuftamee? Ka'ii deemi bakkuma dhuftetti. Ka'ii jaartii kee ishii lammaffaa bira deemi. Jaartii ishii lammaffaa kan? Bakkuma dhufte sana bakka dhufteetu beekta. Jaartii lammaffaa qabu isin jedhani? Anuu nan beeka namni naan jechuun tanuu beeka. Akka hin beekame akka jaartii lammaffaa qabu? Nan beeka sa'aatii kana eessa turtee dhuftee? Waa kee akka mana nan dabbareetumaan sayidii fa biraa deemee jiru jira. Akkam qophaa keetii akkan dalagaa galuun beektamiti sa'aatii kana akkam mana jiruun beektamiti akkam qophaa koonaan jetta. Maa guyyaa hundaa manuma siigaa oolanii maal ta'e yaaddu hojii kumallee. Hojiillee qabdu mana teessee yoo maal taatame maaltu sirraa hir'ata? Maal sirraa hir'ata? Duuba mee manuma sa'a diidee manuma keessa taa'an maali? Meeshaa waan inni ta'u maali? Mana keessan taa'u jettee jaartii biraa barbaaddachuu baate. Yaaki maasitti hin badin awwaa takka waa'ee jaartii biraa waa'ee maarree kana an takka guyyaa takka illee yaadee beeku jiraattu. Waan namni ammoo sammuu kana atummaan tunuu liqii jirtu. Gorsa namaa hin dhageeffatiin jecha namaa hin dhageeffatiin. Yoo namni waawwii sitti mee Ajiin akkanaa siin jedhe isuma dhugeeffattee waan hin taane haasa'iniiti.
an bakka takka illee na nyaatti biraallee qabu si malee kanaafuu waan akkana dubbate eebbidha waan hin beekne tokko dubbate sitti beeyyaa. Atamma ka'eetii deebi'ii bakkuma dhuftetti siin jechaadha ka'ii deebi'i. Eessa deebasa? Bakkuma dhuftetti deebi'i jaartii kee biratti. Jaartii kee lammaffaa biratti. Mee amma eenyumatu mee ajiin jaartii biraa qabaa sin jeesti ibsa. Anuu nan beeka namni natti mun barbaachisu. Atamma na sobdamoo. Maal beektamee ati wanuma ati beektu maal? Akka jaartii biraa qabdu nan beeka. Akka hin beekte eessa beekte eensitti? Ati na sobdamoo maanni mee? Mee ka maal ta'ee akkamitti of sobuu dandeenye mee? Eessuma turtee dhufte bakka sa'aatii kana mee? Sa'aatii kana nama eessa turee dhufa? Yaaki ankara sa'a 24 manuma ciisaa meeshaa mana naseeta maamni ani kun barnama. Ani sararatanyaa keeme miti kan inni akkatti hojjechaa oolee gubachaa oolee dhufee taa'ee si eegaa bulu. Anama sararatanyaatiis hin jedhan dubbadhee waan kana. Ati hin jenne garuu jechuu eegda. Jechuu eegda? Akkamitti? Akka jechuu eegdummoo nan beeka. Mee anamma kanaas aguma an bahee ala bahee amma ijoollee bira dhaqee dhufuuf akkana maraattee samiitu waartamoo maal? Samoona kana immoo ati baay'ee jijjiiramte dura manaan baatu amma immoo mana gadi hin teessu ani baanaan bahuudhuma yoo nan galallee manatti sin argu. Anan balleessa karaa dhiifama na godhe. Dhiifama maalin si godhan dhiifama si gochuu hin danda'u kan irraa bahi. Baheessa. Bakkuma dhufte sanatti deebi'e. Bakki dhufees. Bakkuma jaartii kee biraa sanatti. Yoo jaartii biraa ani kun hin qabaanne booda hin gaabbitu? Hin gaabbu akka qabdummoo nan beeka. Hin qabaanne kam taasin jedhee? Hin qabda akka qabdummoo an nan beeka. Yaaki an bakka wayitii hin dhufne hin dogongoriniiti. Anamma beelee jiraati. Meeqa waan nyaata kanaaf? Isayyuu ganaa beelee hin jiraati. Yoo barbaadde ka'ee hojjetadha. Ani kan mana rabaayyuu nagaa. Nyaata naan gidduu jechuudha? Bakkuma oltee dhuftee deemi nyaadhu. Waan hin taane eegalee kacaabtu an jecha namaa nageenii walis hin jedhu barkana. Ati immoo amala ijoollee biyya kanaa fuutee jirtaa. Ani kanaan booda bakka dalagaallee hin bahu. Ani bakkuma dalagaa ta'a akka barbaadde ta'aati. Bakka dalagaa akkamitti teessa bakka dalagaa? Ani bakka dalagaan ta'a manni kun kan keeti mana sii dhiiseen deema. Bakka dalagaa hundi jechuun maali? Atis jijjiiramtee jirta waan ta'eef anillee hin bahu achuma taa'aa siin jedhee. Mee ammaa ta'e jijjiirame? Manatti hin argamtu manatti hin galtuu siin jechaa jira. Hojiin qabdu hojiin deeman jettu. Eessuma deemta natti himee kan manna dhibee jira. Xayyibi mee kun yoo si dhibe ani yoo hojii hin qabaan ani kun mee akkamaa ta'u mana keessa affaanimee isaa 24 taa'u moo? Namni sa'aatii tokkoof sa'aatii lamaaf qilleensa fudhatee hin deebi'a. Ani immoo yeroon dalagaa galu manatti sin argu. Ayyoon baay'ee na duukaa baate yoon galu sin argu. Maali mee kun? Dirqamaan teettee ani ifatti illee teennee ija keessa na laaluu qabdu maal? Akkam ija keessa si laaluu qaba? Dirqamaan. Ani dalagaan deemaa yeroon galee manatti na eeguu qabda. Mee kanaafuu amma furmaan maal? Yoo furmaata barbaade ganama yeroo nan bahu bahee na dursi deebi'iiti manatti na eegu. Yoo san ta'uu baate ansi wajjin hin jiraadhu. Tole umara kun qabayyee. Beelee lemee wanni nyaataa hin jiru laata? Wanni nyaataallee wanti tokko mana keessa hin jiru. Ani ofii kootiifuu dadhabee dhufee asiira tokko si fida. Kan bakka hojiitti fidee dhufe. Maa an asiira siin jedhee hin beelee siin jedhe malee asiira. Ani ofii kootiifuu dadhabee dhufe siin jedhee jira. Kana dhugii wanti nyaataa homtuu mana keessa hin jiru. Qabadhu. Asiira waan dhugee bulaalee. Anumaa si gochuu hin danda'u gaa. Ani dadhabee hin jira waan ta'eef.
Dugdee fiddaa? Dhufee. Kuuftee? Eh. Biraanki ajii dhiifa manaa godhi. Biraanki dhiifa manaa godhi. Maali? Dhiifa manaa godhi biraanki godhi. Biraankiidha? Eh. Maaltu biraanki? Ani sitti haadhaan jiru dhiifa manaa godhi. Bakka deemtee nan beekamne. Tamaan ka bakka an deeme beektu wannummaa isaa adii deemu rakkas lafa otu maali? Biraanki ajii dhiifa manaa godhi. Dhiifa manaa godhi ajii. Ayyee gattaa'e kanarraa gattaa'e. Dhiifa makaa. Caaltu diddeemi? Diddee jirtaami? Eessa jira kaamera? Kaamera dhokseen jira. Eessa jira kaamera? Dhugaanatti maqaan jira. Dhokkanee jira kaameraan achi jira. Dhiifa manaa goote? Hordoftoota keenya dhageettanii? Caaltuun wallaahi caaltuun diddee jirti. Caaltuun quuftee keessanii yoo an caaltuu harka kana harka dhibbatti irraan deeffadhee isin booda na arrabsini anuu waan akkan beeku. Taa'uu diddee manarra? Diddee jirtaami? Diddee jirtaami? Wallaahi diddee jirtaami? Diddee jira. Ayyee isin dhageeffadha diddee jirti. Booda yoo takki isin naqaratu takki isin naqaratu kanneen keessaa lamaan anu jechuudha. Inni geessanii caaltuun diddee jirti kabaja keessaniif jecha piraankii akka duraa irra hojjedhu dhiisee waan wannaa jedheef isin ammoo guyyaarraa piraankii waan irra hojjechuu jirtu jechuudha. Kanaafuu caaltuu gorsaanii itti hima yoo didde harka kana ta'isee akka inni irra hojjette kana si'a dhibban yoo irraan deeffan anuu waan akkan beeku. Yoo ani harka kana si'a meeqa irraan deeffan jechuudha anummaan kun nama jedhame addunyaa kana deemu. Warroonni mana keenyaaf haraa taatan share subscribe nu godha. Amma booda piraankii irraa dalee lubbuu si baasa. Atis yoo dandeessin irratti hojjedhu ka. Sanuu anatu yoo dandeessin irratti dalaga? Ani yoo dandeessin irratti dalaga mi? Yoo dandeessin irratti dalaga nan dalaga. Anatu yoo dandeessin irratti dalaga? Saa? Hin gaabbitu booda? Hin gaabbu gaabbuun hin jiru. Atillee hin gaabbin anillee hin gaabbu. Wallaahi? Jetteere? Jedheera.